Arsani ilmaasi komandooti warfan qal'oo waan nurra dalagame yeroo gartee hadha dagannee namni hedduun ijoolleen waa takka hin beekneef garaa fiidduu fi hubannoota hin qabne waan feetellee yoo jette namoonni qabsoo bilisummaa Oromoo keessa ga'ee uummanni qabu warri gartee hayyoota kenna hayyoota Harargee ilmaasi komandoo nama akka gartanii jaalmul'is gadaa rabbi jannataa isaan haa qaraniisu jagna meeqa itti dhabne aanessoo waaree fa'a caalaa leencoo fa'a gishuu jaarraa fa'a nadhii gammadaa fa'a baqqalaa dawaanoo fa'a Yosef Batifa, Ashiqu Abbana Shafa, Addeessaa Gadaafa, jagnan waamne keessaan finne bar warra gartee osoo biyya biraa taate gartee wanna qaniin warra kanniin guutuu namoota bar urjii sinimaa jira bara warra gartee waggaa meeqa dirree qabsoo kana keessa fixan namoota san osoo qabnu manguddoo teena taadha gartee biyya alaa kana jira abbaa xiqqoo fa'a isni galee namoota akkam warroota gartee umrii isaanii qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessatti fixan jagna kana kanni namni adda baraan bire ejjatee achi kutee adda jaarmee jaalbantii fufalaala tokkocha shawaati la tokkocha shawa ilmaan tuulama argaame as keessa jirtani tuulam bar waan nurratti dalgin jiru jala yeroo waan gari gargalle deebine laallu bar tuulamni yeroo qabso dhufe waan jammeetani goobana daaceeti mataa irraa buqqisaanii mataa irraa buqqisaa ture Allahu akbar ya rabbi najaan baas hinafne bara waan nurratti dalagamu tuulamaan goobana daacee janii mataa irraa buqqisan Arsiin Somaaliin nu seene jedhanii Harargeen qottuun nu seene jedhanii Oromoo yoo dhabne bara jimma lafa malee nama qabnu jenne kan Booranaaf Gujiin tikseeloorii jedhan barbaannee Oromoo tanaa meeti Oromoo jennee nu laallu qaata nu gurguratan gaafa nuti dammadhe amma durriyyee nurra ijaartee baalageen ganda keenyaatii fi ganda keessanii dhugaatan akka nun baafneef sa'a amma yoo nagartee birdirimsi jala seenteeti hinkijibaa barjettee yoo qabii naffi diraman kijibanaan jedhe Yo inni na dura taa'ee viidiyoo baratee as gubbaa taa'een kijib daabboonni kun naan jedhe anak hin dubbadhulle wallahi isinii baallama seenaan fidaamee jagna akkas yoo jiraate kan bara as naafoo taa'ee waan sanni kibde Mustafaan naan jedhu ni beeka kaawoo akkatti nu diigan beekanii yoo gartee birdirimsi jala seeneeti hin kijiba jedha bara yeroo na arge ammoo jagna kenna naan jedha oo jaal bobbaasa ka waliin ture illee bara leenca namaa ati bar dhiira yeroo achi garagale ammoo isinii achi deebi'ee gartee dubartiin naftanyaa kana jala baratee beektaa tabuna gubbaa teettee nama hamattu dubartii wajjin garagalee ganda keessa si hamata as bayi kijibduu yeroo kamuu asin dhuftu sareen eegee madaa qabdu dunnaan haleeltuu jedhan hunda madaa qabna ka walitti namee dhuftee nattaa dubbattu anatutti maxxansa guutuu isini beeka ayina udee saba keenya mataa qulqulluu mootummaa dhagartee biyya kana bulchaa jiru kana wajjin sammuu teena jijjiirannee biyya tana tolchine ijoollee teena kenninee biraa yaa'u. Warri akka keenya gartee vaayirasiin seenee gartee sooftiweerii abdeet ta'uu dide kana tokkollee ilmaan Oromoo dhagaa uummanni keenya baadiyyaallee sooftiweerii jechuun warra sammuun hin dalan akka isinii galte. Sooftiweerii ijoollee teessan gaafadhaa bakka jirtan. Warra sooftiweeriin abdeet hin taane namni isin jala yaatan kuni software kun milinikii baatee hanganaaf jedhanii bara akka mootummaa dabree warra jedhu kana guutuun isaatu sammuun isaa gartee inni ka gaafa itti waraaban gowwaa furaqanni waan gad qabate gad hin dhiisuu jedhan wama nafxanyoon itti mati kanaaf wanni barbaadu maali warra gartee new generation jaarraa 21ffaa kana waliin gartee warra teknoolojii waliin utaaluu ta'u software isaanii update ta'u gartee yeroo wanni tokko boru ganama ba'e kan namni baasii qabatee ka deemu osoo hin taane ka ofii software ofii tolfatee ofiin deemu nama akkas Itoophiyaa bulchan maachi Fedho Amaara taati giree guraagee olaaytaa ka fedhaa ta'u. Maaliif namni sooftiweerii isaa abdeet ta'uu dandeettu gosaan sin qoodu amantiin sin qoodu jechuudha. Ka ammoo sooftiweeriin isaa gartee dandooftee vaayirasiin seenee namni hundinuu waatti naqe kana waliin yoo deemtan jedha. Akkas inshaallah na uffolchaa warra as keessa jiru gariin namaa hifatee baay'ee na uffolchaa warri gara tiiktookii jirtan hiree isinii kenna amma daqiiqa 5 isinii kenna. Kookaa Oroo leenca namaa maayikiin kee daqiiqa 5 sii qaba daqiiqa 5 tan ta'ee eegii qabadhu. Yaada kee mormii qabaattee yaada qabaattee gaafii qabaattee waan rabbiin si beeku dhukaasisee ni abbaa hireen teeti maayikiin keeti waltajjiin kee daqiiqa 5 amma. Kooraa jirta? Kooraa yoon jiraatin kooraan nan dhaga'u ta'e hin beeknu biraa akkana achi garagaluun oolu Fariid Hussein leenca namaa qabadhu daqiiqaa 5 waan feete dhukkee irraa kaasi maayikiin keeti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفوف دقيقة عشان سيكنا مايكل على الشكابة جموك علينا ما تنو ayyuudhaatu gidee amma boodarra sida guduunfame bareeda gara sanatti xinnoo dheerate inni boodatti sadra inshallah dhaggeeffataa turre ulfaadhu wamti ka maajiru ka tiisin kaasaa jirtan kan buuraati jechuudha wama biyya kana keessa jiru inni guddaan namni hundinuu dhaggeeffatu kabajamu warra bakkee jiru miti jechuudha warra bakkee jiru miti jechuudha amma fakkeenyaaf waa'ee Jawaar irraa iyyuu oolame jechuudha kan Jawaar nama duukaa oolu kana namni nama arrabsu yoomuu nama faarsu jechuudha eddeettiin kennamu jechuudha gaafa Tigraayinis arrabsaa Amaaratti akka arrabsee deebi'ee dhaqee nama Baalgaaraa nama Oromoodhaan tokkon ta'an hunduma deeggaran jechuudha inni kun deeggaree dhiisee waan tokko cofsee jechuudha Imbeeku mandara keessa ammoo gad deebi'ee mandara keessa funaanee jechuudha mandara keessa deemee funaanee poosti godhaa'uudha jechuudha wamti nu godhu kun miizana isumaafuu namumti sadeeggar barutu waan babbar eddee tokko deeggaraa eddee mormamu tokko qeeqe namni nu ilaaluu nu komantii yuun kennaaf jechuudha nama maaluu ayi ta'u ija dunuunfatee waa arrabsaa oolu amma kana yuati qaalii namaati eddeetti kennitee waa isa dubbataa ooluunu hin barbaachisu jechuudha kaayyoon amma jiru amma wamti biyya fixaa jiru kan bulchamu kan waa boocamee jiru akka biyyaatti malee nama akka dhuunfaattis haa ta'u barbaadaa jira jechuudha namni akka dhuunfaatti immoo biyyi sin bulfamu ani akka kootti nasabaa yaadaa inni sun akka isaatti yaadaa kun kan biyyaa miti jechuudha kuno akka uummataatti yaadamaa jira jechuudha wamti uummanni beekuu qabu mootummaan dhibba guutuudha namni jedhu tokko hin jiru jechuudha maaliif jennaan ilmoo namaatti gaaraa kaatee amma godaatti karoorri immoo bahee akka badhaadhinaatti akka abbichuutti bahee jiru immoo mudaa qabaatee kan mudaa qabu miti kan qaawwa qabu miti garuu gada gaafa immoo gaaraa amma godaatti gadi bu'u namni waan hojjatutti ni kan beekaa dogongora inni kan utuu hin beekin dogongorri sun qaawwii jiru guuttatamaa deema amma fakkeenyaaf an akka godina Jimmaatti jechuudhaan godina Jimmaatti miseensa paartanaati keessan ture ammas isaa garuu madoo kana maalan ilaala waa'ee giroodarii mana diigamu akka namni ciccimaan jibbamuun taa'ee ilaalaa jira jechuudha namni ciccimaan inuma jibbama yoo jibbames immoo jechuudha dhiibamus maal godhamus fuulduraatti maal jechuu barbaadeetan magaala Jimmaatii kan manni diigamaa ture jechuudha karaan bareedoo giroodarii magaalaan bareeffamu eenyuun himata namni isa godina bulchu fakkeenyumaaf isa godina bulchu yibbo Tijaaniit akkana nu godhe akkana godhe garuu Tijaaniin immoo kabajamoon Tijaaniin immoo magaala sana bulchaan jiru jechuudha maaliif magaala kan bulchu kantiibaa mataa ofii qaba waa isaa dhaan jiru namni jechuudha maaliifan kana jedhu gaafa bareedi amma mana moofaa miti rakkoon kan nu rakkisaa jiru jechuudha yaada moofaa yaada akka duriitiin jiraanna yaada immoo nama jala gallu malee kanaan malee hin bullusa jedhamu kanatu yaanni moofaanis diigamuu qaba nu kan falmaa jiru Galaana Diimaa bicha miti jechuudha namni maal dhaga'uu danda'a Jibuutiin keenya Yamaniin keenya ture jechuudha diraasii kaleessaa miti jechuudha kanaafuu absoo bal'aa akkuma tulfaadhuu galatoomii jedhaa turte jechuudha karoorri guddaadhamma Ameerikaa Afrikaati jetti Itoophiyaan ulfaadhu nama yaada qabu nama waan gaarii yaadu ati kan dhuunfaa bicha miti bar kan dhuunfaa miidhamuu dandeessa akka baaletti isin taatan argaa turre jechuudha dhagaas turre garuu sanan ilaalle kan uummataa waan ilaalte wayin Jimmaan taate wayin Bashaashaa taate miti wayin Shawaa taate miti wayin Baaleen ta'uu qabaa wayin Arsii ta'uu qabaa miti garuu akka ilaalcha biyyaatti tokkummaan dhufe Gibxi waan hin jenne qabate Eertiraan waan hin jenne
Dembira waan hin jenne jarri siluma akka Itoophiyaan guddanne barbaadu garuu wamti fattashamuu qabu wamti sakattaamuu qabu jechuudha. Hoggansa fakkaate hojjetaa mootummaa fakkaate kan hidhata diinaa qabu jechuudha. Kan hidhata diinaa qabu mootummaan taa'ee fattashuu qaba jechuudha. Amma fakkeenyaaf nu gidee waltajjiin dhaqaan ture jechuudha fakkeenyumaaf qixxaan gaafa waltajjii irratti kaafamu fooniin hoggantoota shaneedhaan wal qabatu jiru. Fooniin hoggantoota faannoodhaan wal qabatu jiru. Bari muuxannoodhuma wal biraa fudhaa jedhame jechuudha. Naannoo biraatiin akkuma walii galaatti wal jala makame namni leenjee walitti kaafamaa ture jechuudha. Kana gaafa jedhamu eddee daamuun jiru eddee gajiin jiru daamuun argama jedha Oromoo. Eddee arki xuriin jiru shaneen argamti. Arki xuriin hoggansa keessa jiru faannoon argama. Malee qobaawwamti tokko cimes tokko sin jiru. Kanaafuu sakatta'uu jalqabeera amma yoo sakatta'e bira ga'a jechuudha. Maaliif jennaan amma gaddaa Jawaariin immoo Lidatuu immoo Abiyyiin sii wayya. Lidatuu naa wayye baga wayyeeti waan inni yaadaa jiru waan Lidatuu yaadu isuma fakkaata waan isa fakkaatuuf isa yaaduu danda'a tokko tokko naannummaa naannaqee ofii inni tiiktookii inni maal yaalameera kabajamoo Mustafa hin taane jechuudha. Dhugaan inuma moo badhaadhinni inumaan badhaadhuu jechuun abaarsa jechuudha. Amma gidee silaan barreeffama jala taa ilaalu kunuutu amma safaarsitee rabbiin hin faarsitu wammaa biniimati rabbika fahaddis jedhe kitaaba himuuf miti. Niimaan isinit toleeyyu alhamdulillaahi naa jedhaa jedhe rabbinu. Namni immoo rabbiin hin galateeffanne namas hin galateeffatu. Namni immoo namas hin galateeffanne rabbiinis hin galateeffatu jechuudha. Isa kanaafuu sirriitti amma fakkeenyaaf keessatti ijoowwamti dhaamamuu qabu. Wamtummanni keenya misoomatti dabale nageenya. Uummanni keenya nageenya. Eenyuun kana keessaa qabu immoo nageenya kana kan amma fakkeenyaaf bulchaan godina Jimmaa. Bulchuun nageenyaan tokko mootoo isaati jechuudha. Amma ammaa shaneen iyyaalee faannoon iyyaalee ofiin galuun dhiibne kan jarri galuudhaan miriirfataas karaa lubbaa boraatiin karaa wallaggaatiin eessaanis galuu barbaadan Jimmaan ture. Galgalaaf ganama irratti hojjetame guyyaa tokko uummanni keenya tun salphati. Warra saa'utu biratti hin godoodamin. Ijoolleen saa'utu biratti hin godoodamin. Qabeenya caalu aamilee ofii jechuudha. Amantaa ofii hunda amantaan wal qixxummaatti eegame jechuudha. Dhaxxee shaneen faannoon jedhamtu faallaan kun hin galle maaliif? Qindeessee jechuudha. Fakkeenya ta'uu qaba akka kanatti. Akka Oromiyaatti ta'uu qabate bulchuun nageenya galgalaaf ganama nu dhaabeeti jechuudha. Cal jedhamee nageenyi tolannu. Attuunis innamma tokko uummanni giseen iyyuu dhaggeeffatu dirqama dhaggeeffatamuun jechuudha. Maaliif? Kaan dhugaa kan iyyuu jira. Kaan immoo soba kan iyyuu jira. Kan soba iyyannee sila soba iyye barame kan dhugaa iyye bira qaame maaliif iyyaa jira? Jedhamee sakattaame namatti gadi hin dhiifamu sirriitti uummanni dhaggeeffatamaa yoo deemu badhaadhinni kun kan uummataati jechuudha. Inci faannoon sun nan qabu. Shaneen sun namni waan ajaa'u namni koo malee jedhu namni ana beeka jedhu immoo yoomu jechuudha. Maaliif kanaafuu keenya abbaan amantaa ariinu akkuma amma jiru ofii wal dhabuu dhiise bukkee badhaadhina kanaa yoo dhaabate argaa jirtu waan namni jedhu yaada moofaa durii koo malee dura Oromoon dandeesseen bultuu malee nyuun taatu namni uummataa jiraataa jiru amma paartii ana deeggaraa jira. Namni akka dhuunfaa isaatti immoo akkuma wayyaanee saamu malee jiraatu malee akkana jedhu malee jedhu jiraachuu hin danda'u. Sichi waqtii abbaan waqtii kana bar akka jedhe Aliyyiin dhiifama naa godhi. Waqtii nu ati itti barre jedhe seefii ta'e si mura jedhe. Yoommoo itti barte seefii taate murta jedhe yeroo wallaaleetti bu'aa jira jechuudha mootummaa. Mootummaan kun Eertiraan kunoo qabdee Gibsii nyaadhaa Eertiraan maaliif Eertiraaniif Gibsii wal qaban? Suudaan akkana ta'e maal akkana yaalameera jechuudha. Yaalame
hin dandeenye. Kanaafuu maal jechuu barbaadeetan? Walumaa gala jechuudha namni manni isa dhaggeeffatu. Inni amma isin arraffamaa jirtanuu maal godhamaa jirtanuu fi akkuma jarrii shaneen wayin faannoon jedhu arrabsuu dhabdaniiti. Arrabsuu dhabde jechuudha Musaaf. Inni sun isa arrabni mataa ofiisaa keessaa baanaan si eeggataa jiruti ati waan dhugaa hojjettu faarsi bulaa miti ati. Waan qabatamaa lafa keessee dhugaa rabbuma jaallata jechuudha. Biyyi keenya immoo ormaata keessa bahee yoo achiin kaan yoom achiin ceene yoomuu akka duriitii nan jiraadha yoo ta'a yoo jedhame faannoon nu bisa faannoon jedhamu wamta gariinuu wamta kan gilli mbita maaliif ciimanaaf obsa qabuun beekumsa qabuuniyyi rabbi isa gargaarii ce'aa jira gidee akkuma kana kottuu nu mari'achiisi. Irra ofii eenyu ta'u namni si hubateera yaada nama ana keessaa baafamee irratti walii galuun bareedaa booda keessa gidee gudunfaa dubbattu namni dhufee ba'a. Inni arrabsu meemesuu siisaa jechuudha. Inni dhugaa dubbatu immoo walitti dhaqaa gadi dhaqaa incaa walaa qamadii jedhamu walaan daajii jedhamu lakkoomneen finnu jechuudha. Qaawwan immoo gara gadii godaatu qabamu sirraa deema rabbi miti jechuudha. Guutuun rabbiin malee hin jiru jechuudha. Ejjera koo qabu bira gaa sirreessaa maal godhaa deema. Paartii amma waggaa torba reefu eenyu ta'u akka waggaa torbaatamaatti guddise gidee sana laalan. Tigraay bolee wamtiin godhame wamtiin jedhamin hin jiru garuu Ameerikaanis inshaallah antan barka kartii ulfaadhu galatoomii hambassaa koo.